الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaani. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaani. Maqaa keetiin jalqabna, bismillaahi jenne, Arrahmaan Irrahiim, tola kee eegganne, ni'maa nutti arjoomteef si galateeffanne, laka alhamdu yaa Rabbi jenna deddeebifne, wanasta'iinuka si gargaarsifanne, nu laaffisi waan nu jechuu ol fudhanne, ati na eege yaa Rabbi dubbii ragaa hin qabne, arraba koo naa eega akkan hin salphanne, akka sababa koo nam tokko hin jallanne, akka namni waan beekne ittiin karaan banne. Yaa namni da'waa gootu akka of hin daganne, of eeggadhu dubbii waan daliila hin qabne. Sagaleen dubbachuu Rabbitu nuu kenne malee ummanni keenya bar caaliman namne, nama dubbiin isaa dhagaameen kuufamne. Kanaaf hiree arganne na kaddamnu deeni maqaan kee ol taanaanii. Silas karaa milkiiti kan nuti barbaannu, dura hubachuudha waan dubbachuu qabnu. Ulamaan baay'eedha itti mari'annu, wallaaluma haddii kanaas waan qabnu, ragaa qabatamaa itti barbaaddannu. Ummata jallisuu Rabbitti baqannu, qixaaxa Rabbichaa dandeenye hin baadhannu. Dubbii sayyaatu waa dubbanne hin finnu, maal sababni dubbii ragaa hin qabne laayinu? Haala ummanni itti jiru tuuquba qabnu, dura haa hubannu jaaniba hundaanii maqaan kee ol taanaanii. Baallamadheen ture dubbachuufan seera hin daganne, boodan itti deemu jira. Dura ergaa walii dhaamnu tokko jira. Yaa kan hiree da'waa argatte Rabbirraa, dura mee of gaafadhu, maalan himaa jira? Waan dubbatan beekuutu barbaadama nurraa. Wanta dogoggoraan dubbattee jirturraa wallaalaan dhugaasee dhaggeeffataa jira. Meeqatu ergaan taane qabate sirraa? Khuraafota meeqatu ragaa argate sirraa? Barummanni haqiidha eeggatanurraa, Rabbiin nuuf fadhiisu waan dogoggorerraa. Silas namni waa hojjetu hin dogoggoraa, ergaa saatuun tahin jecha xixiqqoorraa malee, ergaan karaa maynaan salphanneerra. Nasiyaa waliif yaanna adeemsa fuulduraa, akka dubbiin dharaa hin taane daawaanii maqaan kee ol taanaanii. Kottu yaa obboleessaa, meemee akka taanu hiree arganne jennee daawaatti hin taphannu. Waan ergamaa Rabbiitiin hin malle hin jennu, ergaa karaa maqeerraa haa eeggannu. Waan hin ta'in ta'eera jechuu ofa qusannu, wallaalumaan dhamaane ummatan dhamaafnu. Dura waan ummata dhageessisuu kaanu, ulamoota qabnaa itti dhiyeeffannu, ragaa qabatamaa itti barbaaddannu. Dubbii sahihaa qofa utuu lafaa qabnu, maal wamti cirrachatti kaayii facaafnu? Beekaan lafa guutee lakkii gowwaan taanu, nasihaadhaanaaf beeke kanaas itti dhaabnu, eeggataa deemnu fikraadha waliini maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Ni kajeella Rabbiin waahidu samadu, nama gaarii taane addunyaa fayyadu, hundaaf khayrii oollee namni ittiin gammadu. Rabbiin nun taasisin nama haala badu, ummata hinaaffaa namtu walii yaadu, nama hirrina qofaa walirra barbaadu. Nusitti baqannaa Rabbi yaa samadu, guyyattii qiyaamaa gaafa guyyaa jabdu, gaafa taakkuu tokko qofa ol fagaattu aduun isiitu asa deema namuu quba qabdu. Harruma waliif himna waan nama fayyadu, hojiin keenya akka taatu hojii bu'aa qabdu, ummata jannatatti bor waliin gammadu nu taasis yaa Rabbi yaa dhal arshil majiid. Yaa namni aqlee qabdu qophaa'e ifaanii maqaan kee ol taanaanii. Salaamtaan koo sinnaa fageessu yaa jamaa. Assalaamu alaykum yaa ayyuhal umma. Silas addunyaan kun meeqa jijjiirama, karaan haqiiqaadha yoomuu rakkoodhuma. Duris har'as borus yoomiyyuu akkasuma, wamti Rabbiin fide hundinuu gaaruma. Sinirraa callisuu dadhabee gonkumaa, utuu roobuu beekuun qacacee gunguma. Yaa obboleewwan kiyya, dubbiin akkasuma, biyyaa wajjin dhukkubsachuun gaariidhuma. Duraan dubbatanii ergamaan dhuguma, zabana booda waan akkasiit argama. Wamti dhugaa ta'e ni kijibsiifama, namni akkee dubbatu hundinuu yakkama. Amriin hundi faallaadha, kijibaa dhugooma, haa'in amanamee amanamaan shakkama, ilmiin wallaalamee wallaalli beekama. Akkas ta'e dubbiin yaa jamaa Islaamaa, gaaf tokkoon fayyamaa dawaan argamnaani maqaan kee ol taanaanii. Nu jalaa waadhu Rabbi yaa Ilaahee, keessa yaada keenya ummataan nu gahe. Yaa Khaaliqa ardii, yaa Gooftaa samaayee, jechattiin si kadhannu afaan keenya kaa'e. Humnaa mala hin qabnu, ati humna nuu ta'e. Zallamamne yaa Rabbi, mala nuu dhahe. Boonyee sitti mannaa, ati nuu dhagaye. Maaluu quba qabdaa, ati nurraa dhahe. Ilaahii, Ilaahii, Allahu Rahmaani, maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Yoo Khaaliqni keenya hamtuu nurraa qabe, gaaf tokko dubbannaa waan afaan nu qabe. Inni dandahaadha, takka maal dadhabe? Yaa qubsuma nama bakka dhaqu dhabe, yaa jabeensaa qalbii nama hamleen jabe. Namni si qabaannaan yoom takka waa dhabe? Yaa gammachuu nama karaa kan kee qabe, ni sabbara rakkoon fedhe yoo isa qabe. Yaa badeessa nama haqqii keerraa dhabe, nafsi ofii zallamee karaan taane qabe. Jallataan jallisaan duris meeqa cabe? Aqiidaa Islaamaa kan diiguu dadhabe, ofiifitti cabe kan jiru seenaani maqaan kee ol taanaanii. Hammam turuu waaruu akeekni daddabaan, biyyattiin duniyaa kun yeroon si gabaaba. Hundinuun buqqa'aan ga'an jajjabaan, kan Khaaliqaa malee kamilleen dadhabaa. Harruma bookkisee fakkaatus jajjaba, fakkaatee fakkeessus booddeen numa jabaa. Inni hin banneen hin jabne, Rabbiin qofa jabaan. Isa qofa jabaadha, isa qofa qaba. Namni harka baasee hin shuumne sagalee wayyaba. Mootummaa shaaramuutti hin qabne harkaa qaba. Awwalaa akhiraa maal tarkatti qaba? Hundaa quba qaba, shakkitu siinsaanni maqaan kee ol taanaanii. Yaa kan badii keenya hundumaa agartuu, boonyee sitti mannaa irra nuun dabartu. Nafsiin keenya akkan taane kan boraas zabamtu, kan karaarraa mayitu dhugaa agartu. Yaa Rahmaan, qalbii keenya imaanaan nuun jeeftu, akkasii waan ati dhowwite hunda dhiiftu. Sheexaannin siif jennee silaa namaan jeeftu. Yaa kan duniyaa akhiraa nama kanansiiftu, rahmanni kee bal'aadha yaa Rabbi, nuun dhiiftu. Bornuun kanansiiftu jannata keetiin maqaan kee ol taanaanii. Amma kanattaan seenaa sahaabotaa dubbachuudhaa deemaa naa dhageessuu laata? Wamtan deddeebisuuf seenaa rijaalotaa, hammuma dhageenyuun qalbiin nu dheebota. Adada himamuun namni waa hubata, wallaalaa fi beekaa hin qabu sheekota. Xinnaa guddaan jedhu barsiisaa barata, hunda gammachiisaa wayirraa fudhata. Ragaa taasifata deemsa karaatiini maqaan kee ol taanaanii. Achi tarkaanfannaa bakka dhaquu baane, gargaarsi Rabbichaa takkaan irraan jenne. Seenaa sahaabotaa himuu waan hin hafne, erga dhaggeeffanne khayrii irraa fudhanne. Seenaa dhiira Rabbii maafan hin dubbanne? Diini Islaamaa kanaan har'a kabajamne, waan jarri ta'aabe har'a dandamanne. Ammayyummaa Islaamaa jaraan badhaafamne, waan jarri keessa ture har'a yoo hubanne, waan keessaa bahama jechuutti yaadamne. Gargaarsa. Gargaarsa rabbiitiin wanti hin danda'amne hin jiru yoo beeyne tole yaa ikhwaanii maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti rabbi Allahu Rahmaani nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Faaruun keeti rabbi Allahu Rahmaani nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Waan nabiin barsiisan jarata agarsiisa, jararratti ilaallanna imaanaaf ikhlaasa, akkattiin waa bulchan jireenya siyaasa, nama dubbiin galeef ajab gaarummaasa, itti deddeebi'uun koo yaa jama obboleessa, waan taamuu qabu jararraa dhageessa, akkatti jenne tajaarratan kaleessa, baruuni barsiisu maaliif ba'eessa, kanaaf qalamni koo waan jaraa barreessa. Hamma rabbiin na teessise duniyaa keessa silaadhuman qabu hinuman barreessa, bakkan gufadhetti waliif naa sirreessa, yoo rabbii koo kadhee numa naa mirgeessa, yaa rabbii gargaarsa keenarraan kutinii maqaan kee ol taanaanii. Baallamni koo gahee achiin isin geessa, ammallee hin fagaanne dirree badrii keessa, bakkan dhaabbadheerraa fufachuun ba'eessa, seenaatu wal fuudhee achi nu deebisa, bira dabarfachuu feessa nu deemsisa, xiqqoorraa odeesseen achi isin deebisa, bakkuma kanarraa waa isinii odeessa, waan dur lafa kanatti hojjetame keessa. Badril Kubraa booda gaaf guyyaa sadeessa nabiif sahaabonni deeman achi keessa deebi'an madiinatti gammachuu odeessa, alhamdulillahi yaa rabbiin dandeessa, barri sun hijiraa booda waggaa lameessa dhufe islaama tahee ummanni baay'eensa, kanaan dabalamee gammachuun kaleessa, tunni nabiyyichaa injifannoo galmeessa, isatu hogeessa gooftichi guddaanii maqaan kee ol taanaanii. Jamaan mushrikootaa faffaca'ee dhume, erguma lolli sun gahee xumurame, ashaddoonni jaraa gaafa sana dhume, jarra fesakkatti deebi'an dhabbame, hijuma maaliitiin makkatti galume, jarri kanaan baane amri jijjiirame, mataa jara cabee kanaaf yaadda'ame, dhuma jara hakkitti mawwallaalame, utuu makkaan seeniin karaarra turame, ummanni faffaca'ee walitti qabame, gallee maala jennu jechuun mari'atame, akkuma gurguddaan 70 dhume, ammas 70 fayyaa booji'ame, maala jedhanume kanaaf kaanfatanii maqaan kee ol taanaanii. Gadda kana hunda himuuf rakkatame, haysamaan kan jedhan dhaquu filatame, jarri karaa teenyaan isatu ergame, dhaqeeyyuu jalqabe makkaan keessa deeme, Utbaan Shaybaan Umayyaan du'an jedhee hime, gandi tokko faan nammeeqa jalaa dhume, makka gadda qofa ta'ee maraatame, achumaan hawaajiin ummataa labsame, nam tokko akkan boonye jechuudhaan dhowwame, gadda liqimsanii taa'uun dadhabame, nam tokko kan ilmaan 4 jalaa maqaan kee ol taanaanii. Gadda kana hunda himuuf rakkatame, haysamaan kan jedhan dhaquu filatame, jarri karaa teenyaan isatu ergame, dhaqeeyyuu jalqabe makkaan keessa deeme, Utbaan Shaybaan Umayyaan du'an jedhee hime, gandi tokko faan nammeeqa jalaa dhume, makka gadda qofa ta'ee maraatame, achumaan hawaajiin ummataa labsame, nam tokko akkan boonye jechuudhaan dhowwame, gadda liqimsanii taa'uun dadhabame, nam tokko kan ilmaan 4 jalaa dhume, garaa hidhatee taa'ee boo'icha dhowwame, keessaan gubatame falli dhabamnaani maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti rabbi Allahu Rahmaani nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Ahwaala Madiinaatti immoo yoo deebinu jedhan Yahuudonni, mee akkama taanu, kottaa walii gallee mala habaafannu, jara amanuu wajjin islaama haa taanu, afaaniin fakkeessina garaan hin amannu, yookas goone malee yaada jaraan beeynu, amanneerra jennee jara keessaa seennu. Achi rasuulatti beeksise rabbiinu, jarri 300 kan taarikaan beeynu, gariin jaraa jedhan lakkii kanan taanu, badritti injifatan jennee waan sodaannu. Yoo hoguma lolaa kanuma nu beeynu, lollee dhaabamsiifnee ofirraa kaafnu. Banii Qaynuqaadhaa kan akkas jedheeni maqaan kee ol taanaanii. Gaafa duraa garuu walii galteedhaani rasuulaaf muumintoota Madiinaa waliin gaafa hijraatii qabee jiraataa turani. Sharrii jaraa dirreen baafne dhoysaadhaani Banii Qaynuqaas ta'e kan biraa waliin meeshaa waraanaa tolchuudhaan beekamanii lola Badrii booda yaa'ii barbaadanii Qureeshii immoo hamuun jara aarsinaanii Rasuulli gaafatan dubbii dhaga'anii, yaa maashara Yahuud, maaf haadii diigdanii jennaan akkas jedhan nabiin Rabbiitiin. Lollati Qureeshii waan beeynee wajjin injifatte dhugaa sitti hin fakkaatini, goota keenyan beeytu waan takkaan argini, loluma labsanii jechuudha ma'anaani maqaan kee ol taanaanii. Nabiin achi deeman kana dhagaanii ammas Yahuudonni dubbii barbaadanii lola banuu fedhan karaa adda addaatiin. Dubartii sahabaa tokko kan jirtu hijaabaani magaalaa Qaynuqaa haajaadhaaf dhaynaani hijaaba siin uffatte fuularraa fuudhanii dhagaan muumintoonni isiin iyyinaani Qaynuqaa guutuutti waraanaa marsanii jarra kana duraan dhaaddataa turanii sodaa qalbiitti naqe gooftichi guddaani, hin bahanuun galanu gandatti hidhamanii. Abdallaa ibnu Saluul munaafiqni suni kan garaan kaafiraa amane afaaniin dhufe akkana jedheen nabii Rabbiitiin: anaaf jecha hadiisii na jalaan fixini, jarrinis murtii keessiifa fudhatanii jennaan nabiyyichi murtii dabarsanii, meeshaa keessan fudhaa biyya gadhiiftanii. Gaafas godaananii Shaamitti galanii akka jarri Shaamiin gahee qubateeni ofiif jala dhaqee gooftichi guddaani gurguddaan jajjabaan jajallaa isaani dhukkubatti buusee achitti dhumanii hin turre achumaanii qudraa Rabbiitiin maqaan kee oltaanaanii. Kana asiin geenye Makkatti deebinau, jarri Makkaa taa'uu dadhaban alana, maqaan keenya cabee akkam keenya taana jedheen abbaan Sufiyaan, kottaa akkana goona, dhokannee dukkana Madiinatti yaana, wareegama xiqqoo waan jabaa hojjenna, munaafiqa keessaa saahiboota qabna, nama 200 fuudhee karaa buunaan Yasribiin gahanii sodaatan alana. Ansaarota lama ajjeesan dukkanaan, tamrii jijjigsanii dhiisanii baqannaan sahaabonni dhaga'anii faana buunaan Bassoo galaa fidan dhiisanii baqannaan Ghazwaa Bassoo jedhamte maqaan lola sanaa. Karaa dheeraa sanaa harcaasaa fiinaanii maqaan kee ol taanaanii. Jamaan Qureeshotaa jarrafan Badrirraa kaan hin booji'ame kaan dhume jararraa akka taan dhabanii guggubatee garaan al tokkoon dhabaman manguddootiin jara, namni ahlii keessaa hin qabne maaltu jira? Hattaa fuudhachuun dandeenye rifqa jara, kanaafis boojuudhaan harka Islaamaa jira. Shirrii wahii yaadan Uhudiin durarraa, Muhammadiin kaafnaa jedhan ardumarraa, milkii dhaban maleetti jiru durirra. Amma sifa baasee Rabbiin shirrii jara, Umayr ibn Wahbii jennaan tokko jira, ilma booji'ame harka Islaamaa jira. Safwaan ibn Umayyaa abbaa du'ee jira, dhagaa dubbii jara kan jidduu lamaanii maqaan kee ol ta'anii. Nam lama dhaqanii ta'an Kaabaa biraa, rasuula ajjeesuuf barbaaddatan karaa jedheen Umayri, kanaaf rakkoon maaltu jira? Maalan godha? Liqiin amaanarra jira, ilmaan koos kan of hin dandeenyetu jira jedheen Safwaan, horiin harka keenya jira, idaa kees ilmaan kee sanatu si jira. Ergasiif mijaaheen hunda barsin jarraa dhaqee du'e ajjeesuuf murteeffate gara seeyfii isaa qaratee Umayr bu'e karaa. Gaafa inni Madiinaan gahu dhihee jira, sahaabonni gariin ta'anii wal bira dubbataa turanii fadlii Khaaliqaarraa. Umar ibn al-Khattab arge hunda dura, dafee gahee bira qabe shakkiidhaani maqaan kee ol taanaanii. Umar ibn al-Khattaab rasuulatti fide, seefii isaatii wajjin isa walitti hidhe, qorachuu jalqabee amansiisuu yaade jedheen: "Aduwwallah, maaltu asi fide?" "Ilma nasii qabaan baafachuu barbaade, Badritti boojiitan" jedhee sobee gadde. Yaada dhufeef dhoysee mijeeffachuu yaade. Meeshaa waraanaa qaba Makkaa baatee fide, hin beekamu seerra taa'e qadaade. Hunda himuuf taa'u waan inni barbaade, kaydiin inni yaade jalaa fashallooni maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. سيد العالمين أشرف الكرمان وفي مجلني يوكان نسيما qoratanii dhaban himuu dide wamaayee. Dubbiin kee hundi sobaa himisa dhuguma, ergati himuu diddee dhagayna si himaa. Kaabaa bira teessanii isin namni lamaan Badritti akka cabdan dubbata walumaan. Ati narra jiraaf jette liqiin namaa Muhammad ajjeesuuf silaa yeroon amma. Safwaan ibnu Mayyaa siin jedhe: "Abshirumaa, kunnatti xiqqoodhaan akka fala hundumaa. Horiin koo yoomumaaf yoo kanaan ta'ini maqaan kee ol taanaanii. Warraaf ilmaan keetiif hin yaaddayin wammaa, iccitiidhaa jabeesse jidduu keenya lamaan. Muhammadiif nas jira jetteen dhufne amma, atoo kanaaf dhuftee maal nu sobda amma? Dubbiin kun Umayritti ta'e ajiibuma, nu lamaan malee hin jiru kan hime maaluma. Ati ergamaa Rabbii tahuun kee dhuguma, wamtati nu gorsaa turte yaqeenuma. Shahaadaa qabate amanee achumaan milkeessuudhaaf deema dubbittiin gaaruma. Qajeelche mootichi gooftaan ardiif samaa, bareechaan Rabbumaa Allahu Rahmaani maqaan kee ol taanaanii. Safuwaan garuu Madiinatti ergatee kaananii Makkaan keessa deemee jedha ummataani: "Abshiraa, oduu gaarii dhagahuuf teessanii, gadda bara meeqaa har'a furamtanii." Booda aaree maraatee dubbeen fashallaani Umayr ibnu Wahabii Islaama taanaani. Safuwaan kana wamte maraachu maalinni haaloo baafachuu fedha karuma fedheeni. Abbaan isaa Badritti qillee ciniinnaani Umayyaa ibnu Khalaf abbayyoo Safwaani boolla tokkotti naqan. Sayyidul Amiini abaaranii turan nam torba duraani gaafa Makkaan turan utuun godaanini. Isaan daawaa goonaan jarri azabnaani maqaan kee ol taanaanii. Sababni jarri gaafa sabaaramaniif, gaaf tokko Rasuulli utuu salaatanii nam torba ta'anii itti mari'atanii, yeroo isaan sujuudiidhaaf gadi bu'anii dilluu gaalaa morma isaanii irra keenyaani. Akhnas ibnu Shurayqi jedhama inni kaa'e kun, kan Rabbiin arrabsee bifa adda addaatiin. Dhaabbatanii kolfuu itti wal ga'anii, jararra jiraatu dallansuun Rahmaanii booda dhuftee irraa fuute Faaxumaanii. Salaata fixanii harka ol qabanii "اللهم عليك بقريش" jedhanii jara torban sana maqaadhaan waamanii. Torbanuu gaafuma Badrii san dhumanii gaafas reefka jaraa wanitti qabanii akkana jedhanii irra dhaabbatanii: "Anaaf baallafni goonaa guute Rahmaanii, argattammoo" jedhan waan hojii keessanii. Sayyidina Umar isaan gaafatanii: "Du'aan tortoraan maal dhagaa jettanii? Yaa ergamaa Rabbii, maal haasofsiiftanii?" jedhan. Ni dhagahuu deebii dadhabanii har'arramni jaraa jalaa hidhamnaanii maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Asirraan fufadha seenaa koo duraanii, ghazwaa Banii Suleymitti bobbaanii Madiinaa weeraruuf jarri barbaannaani. Nabiin dubbii jaraa kana dhagaanii, utuu jarri dhufin nu dhaga jedhani Madiinatti Sabaax ibnu Curfuxaa dhiisanii. Lola Badrii booda utuu Uhud hin ga'ini, hijiraa waggaa 2 Shawwaal keessa kuni, hoogganaa waraanaa ofuma isaani. Yeroo isaan bakka Khadri jedhamtu ga'anii jara. dheeratte baqattee badde bakka sanii dhiiftee biraa yaate gaala 500 sahaabotaaf qoodan nabiyyul amiini dhiisanii deebi'an jarri godaannaanii maqaan kee ol taanaanii. Booda lola Badrii wanti hojjetanii Ka'ab ibnu Ashrafitti du'a murteessanii akkaataan itti du'e himeera duraanii ergamaa Rabbichaa cabse arrabaanii ajjeesan ajjeesuun dirqama taanaani kaanatti aansanii ghazwatu baaraanii ofiif bobba'anii rasuulul amiinii nama 300 fuudhanii deemanii hijiraa waggaa sadaffaati kun ta'uuni jimaadul aakhiriin achuma turanii mushrikoonni baharaan dhiiftee adeemnaanii duraan jarri waamnaan dhaqan baallamaanii isanii deebi'aan lolli sun hafnaanii maqaan keeltananii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Makkaan keessaa qophii jabaarra durame haaloo Badrii baafachuudhaaf ol kaa'ame yeroo nigdii jaraa keenyaan dheereffame Shaam dhaqanii galuu jecha tursiifame karaa Madiinarraa Shaam dhaquu dhiifame sodaa jecha Iraaq irra naanna'ame Safwaan ibnu Umayyaa irratti shuumame namni karaa beeku soriidhaan bitame sochiin jaraa rasuula Rabbiitti himame guyyaa sana hojiin gaariin hojjetame sariyyatu Zayd ibn Haaris duulame rasuulli isa erginaan duula fuudhee deeme dura buhee dhaqee qophiidhaan eegame meeshaan Qureeshotaa akkanaan marfame tokko kan hin hafin hundinuu qabame jarra abbootii meeshaa hundi gatee deeme namtichi karaa agarsiisus booji'ame kanarraa faayidaa guddaatu argame dirhama 100,000 oltu booji'ame injifannoon Badrii ammas dabalame Badritti jara dhume har'a horii dargame harii kana lolli Uhud qophaa'ame garaatu waadame karuma hundaanii maqaan kee ol taanaanii. Bakka kana kan hin dubbachuudhaa bahe amma kunoo dhufee dirree Uhud ga'e waa'ee Uhud kana kan hin dur haasa'e asiif achi fiigeen tasa waliin dhahe waliin mammakamaa wayinatti ta'e kanaafuu deebisuun dirqama ta'e ifa sinii galchuufamu man danda'e Badriin booda laalaan Qureeshii irra ga'e garaan guggubatee keessi dirmammaa'ee Uhudiif qophaa'an haaloon dachaa ta'e namni jajjabaa waamamee wal ga'e horiin jaraa gaafa Badriin ajaa'iba'e kan abbaan Sufiyaan fuudhee Makkaan ga'e hundinuu gumaata lola Uhud ta'e Waashiyyiin filame Hamzaadhaaf qophaa'e baada lolli Badrii waggaan isaa ga'e gumiin barbaachisaan hundi wal qixxaa'e. Ajajaan mushrikaa abbaan Sufiyaan ka'e waraana qajeelchee laalee dhanaanna'e nama 3000 fuudhee karaa bu'ee sirbaa fi dhiichisaa bookkisaa gayyaa'e Abhaa bakka jedhamtu wayita dhagee ga'e waraanni gattaa'e haajaan argamnaanii maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani nu gammachiis maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Raajiin mushrikootaa kitaabni yoo himu dhugumaan fakkaatu yeroo dubbatamu hojiin jaahiliyyaa waan ajaa'ibamu yaanni jaraa tokkuma waliin gatu yoo bu'u dhaqanii gahan bakka bu'aa jedhamu qabrii haadha rasuulaa bira yoo ga'amu waraanatti himamee akka qubatamu Hindiin jette namni walitti qabamu qabriin haadha Muhammad akkanaa qotamu lafee naaminaadhaa dirreetta baafamu fuula koo duratti naafa caccabsamu irratti sirbamee naafa geeraramu abbaan Sufiyaan dide kun hin taasifamu kana gochuudhaan maal faayidaan argamu takkaa du'aa qabriitiin waliin lolamu lafee durdu irratti har'an geeraramu mee ilaalaa namuu raajii miti kuni maqaan kee ol taanaanii. Raajiin mushrikoota kitaabni yoo himu. Dhuguman fakkaatu yeroo dubbatamu, hojiin jaahiliyaa waan ajaa'ibamu. Yaadni jaraa tokkuma waliin gatu yoomu, dhaqanii gahan bakka bu'aa jedhamu. Qabrii haadha Rasuulaa bira yoo ga'amu, waraanatti himamee akka qubatamu. Hindiin jette namni walitti qabamu, qabrii haadha Muhammad akkanaa qotamu, lafeen Aminaadhaa dirreetta baafamu, fuula koo duratti naafa caccabsamu, irratti sirbamee naafa geeraramu. Abbaan Sufiyaan didee kun hin taasifamu, kana gochuudhaan maal faayidaan argamu? Takka duhaa qabriitiin walin lolamu, lafee durduu irratti har'an geeraramu. Mee ilaalaa namuu, raajii miti kuni maqaan kee ol taanaanii. Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Raajiin mushrikoota kitaabni yoo himu, dhuguman fakkaatu yeroo dubbatamu, hojiin jaahiliyyaa waan ajaa'ibamu. Yaadni jaraa tokkuma waliin gatu yoomu, dhaqanii gahan bakka bu'aa jedhamu. Qabrii haadha Rasuulaa bira yoo ga'amu, waraanatti himame akka qubatamu. Hindiin jette namni walitti qabamu, qabriin haadha Muhammad akkanaa qotamu, lafeen Aminaadhaa dirreetta baafamu, fuula koo duratti naafa caccabsamu, irratti sirbamee naafa geeraramu. Abbaan Sufiyaan dide kun hin taasifamu, kana gochuudhaan maal faayidaan argamu? Takkaa du'aa qabriitiin waliin lolamu, lafee durduu irratti har'an geeraramu. Mee ilaalaa namuu, raajii miti kuni maqaan kee ol taanaanii. Ahwaala Madiinaa irraa ammoo yoon odeesse, qophiin jaraa qaata nabiin bira geesse. Abbaas ibnu Abdul Muttalib xalayaa barreesse, utuu jarrin bahin dhaameefi jabeesse. Sahabaan tokko halkanii guyyaa adeemee geesse, karaan dheerinni yoom jara addaan fageesse. Ergamaan Rabbiitis achiin of qopheesse, naannoo Madiinaatiif waardiyyaa qindeesse, akka diqqan dhufne eegumsa jabeesse. Hundi sahaabotaa dafee wal gurmeesse, Rasuulli daddafee wal gahii gaggeesse, asa dhufan jechuu yaadatti dhiyeesse, caalaan itti dhayinaa jechuutti murteesse. Yaadicha dhugoomse deemu murtoofnaani maqaan kee ol taananii. Gaafa sana halkan أشرف الكرمان، اللهم صل وسلم تسليما، hirriba rafanii arganii manaaman, mana isaanii keessaa loon tokko qalama, ammas gara seeyfii isaaniitu cabsama, isaantu jubbaadhaan maramee dhoyfama. Kana arganii ka'an ijumaa ganama, manaamni hambihaa waa'eedha siluma. Maatii isaanii keessaa tokko tajjeeffama, saabota isaaniitu jalaa miidhama jedhanii kanatti hiikkatan ofumaa. Amsaa jalaa du'ee dubbittiin dhuguma. Gaafas guyyaan gahee leenca fakkii namaa, sahaabonni isaanii isaan akkasuma. Rabbiin beeksisee jira waan ta'u hundumaa, dubbiin qadarumaa murtaa'ee duraanii maqaan kee ol taananii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taananii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taananii. Nabiyyichi Rabbii Muhammad Amiini uffata waraanaa sibiilaa qabanii uffatanii jiran qophii jabaadhaani. Gootas gootomsaadhas maalillee dhufnaani, namni gootomuu barbaadu dhugumaani isaan faana deemuudha jedhaaniyyiini. Jumaa salaachisuuf minbarii baani, yoo Rabbiin nuun fedhee numa injifattani, achitti tasittis keenya husnayayni, nasrii lamaanitti waa tokkon dhabdanii, yoo itti shahiiddan banaadha jennanni. Hundinuu qophiidhaan achuma bulani. Ganama sanbataa xinnaa bariinaani jeeshii ramadanii qoodan adda addaani maqaan kee ol taananii. Duula addaan qooduu mala tahuu barii ajajatti beekan Sayyidil Mukhtaari, muraasa muraasaan qoodamee gargarii, kanaaf kophaatti baafame muhaajirri. Amiira taasisan Musaab ibn Umeyri, ansaaronnis lamatti qoodame gargarii. أوس الرتي شومان عسيد بن ديري أججان خزرج خباب بن منذري مرقا فتا جدو ددو بابون دري أججان مرقا منذر بن عمري غرابتاتين سيدي زبيري مقداد بن أسود جدمين غرغاري qoqophoofte dhiirri yeroo inni haannaani maqaan kee ol taanaanii. Munaafiqni gaafas jaraa wajjin bahee nama 300 Uhuditti yaa'e. Abdallaa ibnu Saluul abbaa miilaa ta'ee amaneetii miti fakkeessuudhaaf ba'ee waan ergamaan Rabbii jaran beeyne se'e waa'ee jaraa Rabbiin kaata isaaniin ga'e sharriin jarri yaadee gaafas dirree ba'e waytuma waraanni jalqabamuu ka'e hundi munaafiqaa of booda deebi'e lakkoofsi muslimaa duraan 1000 ga'e munaafiqni yaanaan 700 ta'e awwaluma wamti jarri yaadee baheef hamlee muumintootaa cabsuudhaaf ol ga'e mushrikoota Qureeshiitiif cidha ta'e 300 yaa'ee dhiisee deebinaanii maqaan kee ol taanaanii. Ansaarota keessaa min ahli Madiinaa goota jabaa maqaan isaa Abu Dujaanaa mallattoodha qabaa lola deemuu kaanaan amaamaa isaa diimaadha mallattoon isaa kanaa nama hunda beekaa lamuun taa'u kanaan goota mudhii ribuu akka faarsu seenaan jaalallee rasuulaati baay'ee isaanitti taanaa isaanis ni jaallatu sochiisaa kanaa sayfii tokko baasan rasuula mubiinaa mee eenyu takkii isaa guuta saafan kennaa Umar ibn al-Khattaab na fudhata jennaan Aliyyiiniif Zubeeraan ana jennaan jedhe Abuu Dujaanaan dura waa gaafannaan haqqiin seefichaa maali nabiyyichaan jennaan mormaa duwwee Rabbii jiruudha isaan jennaan insha Allah naggoota naa kennaan ni jennaan achiin itti kennaan dubbitti yaqiini maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbee Allahu Rahmaanii nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbee Allahu Rahmaanii nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Mushrikoonni dhufan dirree Uhuditti 3000 dhufee bakkee Uhuditti haati manaa jaraa baay'ee wajjin jirti gaafas wamti jarri fidaniif dubarti. Dhiirri qaanfatee akka lolu fuulduratti akka tokkoon jaraa hin jenne duubatti lolchiiftee cunqursuuf gara fuulduraatti akka jarra ajjeese yookaan du'utti shi'arii nama kakaasu jedhaa booda deemti. In tuqbiluu nu'aaniq wa nufrishu namaariq aw tudbiruu nufaariq firaaqa ghayra waamiq. ويها بني عبد الدار ويها همات الأدبر دربا بكل بتر أكس أكس جدا درادو بدمتي هر والأرجنا دير ما نتتي يو بقت اللمون ديبن ولتي هم قما بوتي كينيا بافتنتي هم دي قبلا كينيا دي تنتي أكس جتي شعرا ددو بردمتي هندين بنت عتبة أربنيان دبرتي لولا كيسا في ديل اللبدي hundatti amna Hamzaan du'e aara galfattutti Abbaasii Hamzaatu ajjeese Badritti Utbaatu abbaadha walitti ruusiiti wasiila sii Shaybaan dhuman gaaf tokkitti aarii sii baafachuudhaaf akkas godhatti amma xumuraatti jarumaa waliin maqaan kee ol taanaanii. Mushrikoonni jedhan wal hamari'annu akkas waliin jedhan dura lolan seennu jamaa Muhammad kana addaana qoqqoonnu ansaarotaan jedhan nu isin hin barbaannu nuti isinii wajjin lola tokko hin qabnu aalii keenya makkaati kan nuti barbaannu jara malee isinii wal mufachuu hin feenu jennaan ansaaronni nuti addaan hin baanu nuti obboleewwanii gargar hin qoodamnu waan jaratti dhufee nutis biraa nafnu hattaa jaraan bifnee nuti ofii adumnu keenya lachuu gammachuudhaa tokko namnu shahiinu jennata kan nuti barbaannu jiraannus nasriidha yoo waan injifannu dhangaa tokko namnu kan biyya lamaanii maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbee Allahu Rahmaanii nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Akeeka obbolummaadhaan jaaramee jiru. Omte dhufee addaan jara baasu hin jiru. Maaloo jidduu seenee addaan hin jijjiru. Qabeenyaaf dhabeenyi walitti hin jijjiiru. Ummata Rabbiif jecha irbuu seenee jiru. Kan amrii Rabbii irratti wal jala hiriiru. Barsiisaa tolanii Mustafa al-Muhtaaru. Laga Quraana irraa obaasaniiru. Jarrinis dhuganii dheebuu bahaniiru. Malee baadhatanii dheebochuun hin jiru. Biftaddaan hin baasuu wal faana hiriiru. Addunyaa diigamte kan deebisee jaaru. Jara akkasiiti kan nizaama jijjiiru. Obbolaa akkasii malee hakkeen hin diriiru. Wamti ansaaraa muhaajira jidduu jiru. Haqiiqaa obbolummaa kana malee jiru. Milkaahanii jiru fi duniyaa waddiini. Maqaan kee ol taanaanii.